Bani galagaafu ni dandeessa ni dhageessa muraada guutima. Jirtaa akkamitti? Nagaa wallaahi. Baddee. Aynen sabni. Atuun baddee bara. Ani jira wallaahi. Amaan jedha kun. Maammee. Wayye. Bilbilamee bahi maaltu ture nu hagan bahi? Dhugaa dubbachuuf wanta arginu jiru yeroo dhufu qorataaf maammeedhaa fi hawwiitu jiranii qorataaf maammeedhaan hawwiin maal keessanii adee gaafannaan obbolaadha naan jedha. Yaani ati hawwiin maal keessan jennaan hundinuu obbolaadha isin jedhanii? Ishii kun isaan lameen tokkochi garuu dalagu adaaritti malee waasaatti. Doktor dhugaa dubbachuuf ana amantiin kiyya sobanaan eeyyamu. Dhugaa dubbiyaa. Siraa sobeenatti ta'udha garuu amantiin koo sobanaan eeyyamu. Dhugaa dubbachuuf. Amantiin sobaan eeyyamu garuu sobni bakkatti halaala ta'uu qabaa beeki maammee waa takkaan sitti mul'ata. Sobni jaarsaaf jaartii gidduutti sobamee walitti fidamu halaali haramummaan qaba. Akkas taanaan sobnee walitti araarsina. Qorataa fi hawwii walii maali jennee gaafannaan sanboota qorataan hawwiin obboleettiitiyyaa jedhe. Maammee. Akkas taanaan sobnee walitti araarsinaa otoo hin taane waan jarri haasofte dhuguma kama amantaan si eeyyamu sandatte. Maammee mu qorataadha. Qorataadha. Hawwii dhugaayin. Dhugaa himiin sobin anis akkuma kee jechuun atis shamara waan ta'eef akka miidhamuun barbaade. Maal gaaffiin keessanii? Eenyu si waame? Eenyu si waame? Maammee ma qorataa si waame? Waluma yaadadhu qixuma natti waluma qixa natti fakkaata. Lameen isaanii si waame? Hawwii. Yaa garuu immoo sirriitti kan dhagaye sagalee qorataadha. Yaa salaam yaa salaam. Waamicha qorataa waattee jechuun walumaa galatti. Ilaal argitee biqiltuu eebbi maazirii akka jirutti dharraan gorre bara sagaleen kee addunyaa guutuu wala ga'u jetti sii galee. Amma tokko hidhee qeebalamuu eegalee. Hawwii. Maammee ati hawwii waliin maal isa dhugaa rabbi naa himi amma? Maal jettee? Ati hawwii waliin maal? Onneen torba akka itti dubbatu hin dhabe akka itti dhiisu hin dhabe. Ara qorataa baallaa mudatti as. Natti beeka. Baay'ee. Maal jettee? Isin hawwiin obboleettiidha garuu hawwiin obboleettiidha. La obboleettii dhugaa dubbachuuf obboleettii miti. Yeroo sentullee yoo dhaggeeffatan ittimaan ture yeroo dhaggeeffatan yeroo sentullee anaatti maaru wal galte dhufte anaa ati obboleettii goote itti maaru akkas isaa wal galte haqniin dhokatu. Obbolummaa malee waan biraa maatii? No. Dhugaa dubbachuuf isii yaaddeetti. Amatin tinaa dhanale. Sobaadhaan warri koomentii. Koomentiin dubbisin walitti nu buusin. Koomentiin waliin. Amala hawwii akkanitti tuquusin qabu rakkoodha beeki maaliif hawwiin kan obboleessayyuu koo waan taateef sayyoo lama kan naannoo keenyatti. Biqiltuu waa tokko sitti moo? Maammeedhaan ija kee gara sanarraa achi deebisee deema. Ijji isaa callisee uma gara hawwiitaa maaliif akka ta'e hin beeku. Rastaawotii wayisee moo? An kara kana na biratti kara kanaan biqiltuu jirti. Ana biratti asiin biqiltuudha. Yaa Rabbi ija uummataa duraa isumaan dhokfadha mucaa kana. Hawwii koo.
Mucaayaan sagal bakka ayisoo shishee. Yeroo asirraa gadi buute bishaan wayitti qara'e fuula kee dhiqadhu malee dhugaa dubbachuuf ijji namaa si nyaata ofitti qaqqara'e yeroo laayivii baattus of baaftee kaatee atis wajjiniin maammeedha obbolaa ta'uun abadan hin danda'amu biyya lafaa homaan jirre. Ayyaa atiif biqiltuu illee haati kan keewwitu waliin siin deenye obboleeyyan ta'uu hin dandeessu. Biyya kanarra biyya lafaa kanarra. Waan hundumayyuu dhiisee bara. Ati maa dubbima deebitee qotta na dhageeffadhu inni nama bultii qabu anaan hin beektu aadaa keessatti illee akka naannawaatitti illee obboleettii kiyya jedhanii osoo insha'allaahi fakkeenyaaf nafxanyaa warra amaaraa ta'eetiin obboleessa kiyya an jedhee obboleessa jedhanii deebanii waan biraatti jijjiiruun hin ta'u nu biratti fokkuudha. Dhaggeeffadhu ishinaan fixa. Ilaal. Ani jalqaba yeroo ati walaloo akkasiin hojjetinaa jettu achumaa hin adda kute diigalee. Ati bakkuma saniif deebitaa deemee kanaas itti dhiiske. Naafichi kan waa'ee obbolummaatiif an deemaara bara waa'ee obbolaa itti. Obbolummaa innis obbolummaa haati tokko isin hin deenye obbolummaa wanti jedhamu hin jiru jennaan obbolummaa si adda kute atis akkan isitti hin tolle nan beeka obbolummaan anaaf isii gidduu jiru sitti hin tolu dhugaa dubbachuuf ani sii dhiisee gara tokkoon amma dhugaa dubbanna gaa tokko obboleettiin si godhe lama hiriyaan si godhe sadii haadha manaan si godhe si galee afur gorsituu koon si godhe si galee nama hundarraa yoo cite garuu yeroo laayivii yeroo keessaan naanaa softu akka laayivii hin deemne dubbatte akka anaan alaa dhiira biraan seene garuu booda kana laayivii baataa maankaa'uma birattiin si arga laayivii baataa maankaa'uma birattiin si arga maal jechuudha gurbaasa sana ka kaayimu gurbaan a'uuzu billaahi gurbaa lama jiraa ka gurbaasa mancaa jedhama anooti hiriyaan si godhe haadha jaalallee qofa si hin godhanne dal hiriyaan si godhe gorsituun si godhe wanta hundan si godhe hiriyaa hunda kaanitti dhiisee obboleettii kaanitti dhiisee gara tokkoon obboleettii si godhe akka hundattiin si ilaalaa jira maaf akka hundattiin hin ilaallee maaf hiriyaa biraa barbaachisee maaf dhiira mina hayi ati koofi kee na gabroomsitee bilisummaa biyya lafaan jire fudhachuu barbaadda bara dhugaa dubbachuuf eeka qorata abaaboo biran seeniin abaaboo maal si biraa etti hayyee tole nan dhiise qorata moonitiin maal akka moonitii kana bilooki moonitii bilooki ofiisiitii immoo gurbaasa sana bira deemti jechuudha maal biraa eegdame ammaaliin ta'e dhugaa dubbachuuf maaliin ta'e tokkoffaa irratti hiriyaasii ta'utti hin ta'u hiriyaasii ta'utti hin ta'u akkuma obboleettii sana dhiisee si obboleettii jaalallee waa hunda si godhe waa hunda na godhachuu hin dandeessu hin mi'aawu. Waa si gaafadhuun gaaffii qaxxaamuraa otoo ati hin xumuratiin silkii kan kee kasi bira jirsa ol fuudhimee ka lammaffaa. Caana fixee. Qorataa ol fuudhi ijaarachi ilaalin ol fuudhi qorataa harkaan hin qaqqabin qorataa achi ilaalin wallaahi sibiraa baa guyyaa argee jira viidiyoo keessatti ol fuudhi. Qorataa duuba gaddeeb iskiriinii tuqe. Qorataa iskiriinii isaa gad tuqiiti ilaalin achi. As deebi ati bilbilli illee qorataa as deebi. As deebi qorataa. Iskiriiniin banaa. No as deebi. As deebi qorataa. An guyyaa viidiyoo keessatti argee jira. Yoo ufna amansiisuu barbaadde yoo dhugaa qulqullummaa nasi haa amanuu barbaadde jechuudha. As deebisi na mul'isi. Qorata as deebi dhokatteef illee an argee jira. Iskiriiniin banaa. Irratti deebisi. An hin dhagahuuti. Irratti deebisi. Na dhageeffadhu. Quba tokkochee namatti qabuun dura ani maal balleessaaraa jedhe guyyaa viidiyoo keessatti argee jira. Viidiyoon citaa na bira dhufa iskiriinshuutiin na bira dhufa. Warra koomentiitiif haa galatu.
maal argite as deebisi. As deebisi waan ati as deebisi irra dhaabbadhe sitti hima. Qorataan daa'imaa miti bar. Maalin godha? Akkamiin godha? Akkam godhi? Ila. Qorataa deebisi irruma deebisi. Kama ila. Suuraa kan kee amma as laalaa rusan ufna amansiisuu yoo barbaadde deemi suuraa irra deebisi as deebi. Yoo. Qorataa deemi irra deebisi kootu. Qorataa deemi suuraa guyyaa irra deebisi kootu. Maalin deebisa weena? Deemi. No, anu ko jaman damne saya kan. Walaloo kutaa 40 barka wajjiniin doktoriina xannaatee wajjin dhiyeessuudhaa turre nuti. Ichimni jaalalaa tokko hamma 20ti, marfeen jaalalaas tokko hamma 20ti. Nu miidhama jaalalaa hojjenne ichima jaalalaa hojjettu maal jechuudha waa biraallee hojjedhaa ka. Isin gubaa jaalalaati keessan. Nu miidhama jaalalaa hojjenne waan ta'eef isin waa biraa hojjedhaa yoo ta'e illee masaanuu hojjedhaa yookaan immoo isin jaalladhu walaloo jedhu walaloo jibbaa hojjedhaa nu walaloo jaalalaa hojjenne waan ta'eef. Naafi biqiltuun immoo jibban dubbannu yoomillee garuu naafi doktoriin dhiifneerra kama bakka itti dhagaama jedhee waan yaadeef dhiiseeraan. Nan sodaadhe. Doktoriin qabdee ilaal ituu doktoriin qabdee immoo lammata ija jaraa lamaan jaraayyuun argitu beeki. Biqiltuu silaafis xawwal waan jedhamta bar. Anama idiya rafaa yeroon galu ni kaa'ee dhadheen deebi'an biqiltuu. Idiya rafaa baasii tokko malee anatu ni kaasii godhaatuuf sirreessiidha bara amma soddaa jedhi laana kabaji ani siin kabaja akkasii bar. Yoo wal kabajne akka anamma ilal anarraa fakkeenya fudhan soddoota biraa yeroon soddaa koo arge koomentii jalatti yeroo isaan koomentii wayi barreessan akka waan dhakaan gurguddaa wayi asirra taa'aa jiru natti ulfaata waa sagalee ol qabee naasa'u sii galee. Soddaan sodaadha jedhee bara Oromoo. Kanaafi intalli keetu maati amma of sirreessiidha. Sin dhowwanne bara of sirreessin jedhe malee. Maqaan koo asirraa jedhe malee. Dhugaa rabbiif biqiltuu fatanaan ture malee qoraan tureen maaliif jennaan nama lafatti wal amanitu muka wajjin yaabaa. Sababnis an siluma karooran qabaan gaafan jaalallee baafadhu kabaleen laala arrabseen laala. Dhaheen laala yeroon dhahe yoo siin dhattee kan obboleessa siinatti fiddee na tumsiiftu taate nan dhiisa. Kabaleen laala yeroon kabale yoo siin immoo kan isiinis na kabaltu taate nan dhiisa. Arrabseen laala yoo siin kan na arrabsu ta'e nan dhiisa. Garuu biqiltuu waa hunda godhee laaleera jechaan tuqee laaleera. Wal biraa aftaniittu ati fi maammeen. Yaa namichi bar jaalala qabsiisee ka'e biqiltuutti garagalee bar. Wallaahi jedhime. Biqiltuutti garagalee bar. Haqiiqatti. Argitanii maammeen sun wallaahi ijoollee Baltaazar Itoophiyaati bara. Baltaazar. Caatii faazarii bira geesse naan jedhee silkii faazariin harkaa fudhattee achii ka'e biqiltuutti garagale. Ergantanaa. Wallaahi. No. Silaafis utuu faazari bira deeme anaaf adachuu biloo. Ani koo wanta isinii yaadu wama isinii ta'u sii galee wallaahi wama isinii ta'u wama isin bultanii argitan wama isin bultanii bartan. Maazuu seenaa jirta habiibii waalaikum salaam warahmatullah. Garuu isin nan dhageessan. Laakanaan boodee nan dhagaa. Harki kee akkam babbareeddi qoye maashaallah. Wallaahi harki kee. Bani galagaafoo. Ni dandeessa ni dhageessa muraada guutima.